kun reediyoo Afuura Biyyaati. Reediyoon Afuura Biyyaa dhimmoota Oromoof Oromiyaa laallatan irratti torbanitti si'a tokko sagantaa garaagaraa qabattee kan dhiyaattu madda odeeffannooti. Kun reediyoo Afuura Biyyaati. Harka fuunettam jirtu daawwattootaaf dhaggeeffattoota reediyoo Afuura Biyyaa. Qophii keenya irraa keessatti Oromo First Community Engagement World Tour mata duree jiru irratti magaalotii addunyaa hawaasni Oromoo keessatti argamu irra naanna'uudhaan mareen adeemsifamaa jira. Maree kana kan adeemsisus obbo Jawar Mohammed. Kaayyoon maree kanaa maali? Yeroo ammaa maal gochaa jira? Gaaffilee jedhaniif kabiroos qabanne obbo Jawar waliin maree goonee har'a qabannee dhiyaanneerra. Egaa haga xumura sagantaa keenyaatti akkan waliin turtan isin affeerra. Obbo Jawar Mohammed waamicha keenya kabajee keessummaa raadiyoo Afuura Biyyaa ta'uudhaan dhiyaachuu keetiif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo Afuura Biyyaatiin hedduu galatoominsiin jedha. Baga nagaan dhufte. Obbo Israa'el Akilleen baga nagaan dhiyeessiif raadiyoo Afuura Biyyaatiif hiriira kennitaniif ulfaadhaan jedha. Baay'ee gaariidha Obbo Jawar. Akkuma beekamu Oromo First Community Engagement World Tour mata duree jedhu jalatti magaalota Oromoo keessa jiraatu dhaquudhaan maree geggeessuu jalqabuun keessan ni beekama. Obbo Jawar, kaayyoon maree kanaa maali? Maal hojjechuuf carraaqaa jirtu? Egaa Oromo First Community Engagement kun waca warri abashaa eeganti aljeeriya irratti dhiyaanne booda uumman irraa akka ka'umsi uummata keenyatti keessatti mul'ate kuni bifa qabsoota nama tajaajiluu danda'uu fi hawaasa keenya kanas jajjabeessuu danda'u irratti hanga tokko jijjiiruu qabna jenneetti mari'achaa turre. Kanarraa ka'ee kaanee haalli bareedaawwan kan itti fayyadamuu dandeenyu maali ka jee waggaa laallu hawaasa Oromootii fi hayyoota isaanii walitti finnee yoo kan walirraa baratan taate jenneet ka itti jirra. Keessattuu immoo waan kana kan goonu biyya alaa keessatti waan ta'eef biyya alaa keessatti hawaasni kun maal hojjechuu danda'a ka jee yeroo dheeraadhaaf kan irratti haasa'amaa ture waan ta'eef namni biyya alaa yookiin immoo daayaasporaan Oromoo kuni humna isaa jabeeffate hawaasa isaa jabeeffatee dirqama qabsoo kana keessaa qabu dhugaadhaan hubatee dirqama san bifa galmaan gahuu danda'u irratti akka hojjetuuf gargaaruu barbaada. Walumaa galatti waan lafa godhuu barbaadna. Tokkoof waani hawaasa keenya bakka jirutti komiitii bakka jirutti komiitii sun akka jabaatu komiitii sun akka ol hubatu barbaadna. Kan lammataa immoo piroojektoota Oromoo fi qabsoo Oromoo kana jabeessuu danda'an tokko tokko irratti gargaarsa humna namaatii fi humna leecalloo walitti sassaabuu barbaadna jechuudha. Namni biyya alaa jiru biyya keessa jirurraa waan lamaan adda ta'a. Tokko biyya bilisummaan jiru biyya sirni dimokiraasii jiru keessa waan jirruuf akka feenetti akkuma naafatama godhaa jirru kanatti mari'achuu dandeenya, haasa'uu dandeenya, socho'uu dandeenya, wal ga'uu dandeenya. Kanarraa ta'ee bilisummaa qabna jechuun bilisummaa biyya keessa hin jirre san waan qabnu waan biyya keessatti obboleeyyan keenyaa fi abboonni hawwan keenya godhuu dandeenye gochuu dandeenye tokko. Kan lammataa immoo biyya keenya keessatti uummanni keenya irraa qabeenyaa osoo ta'u hiyyeenfamee saamamaa jiraata. Kanaaf qabeenya Oromiyaa qabsoo isaatiif oolchuun baay'ee rakkisa. Nuti warri biyya alaa jirru kun immoo biyya yoo dalagatan argachuu danda'an waan argatan immoo kaawwii fi fedhii ofiitti hojiirra oolchuu danda'an keessa waan jirru qabeenya asitti hojjennee argannu kana sanirraa hanga tokko kunnee Oromummaa fi qabsoo Oromoo kana jabeessuudhaaf hojiirra oolchuudhaan waa gargaaruu dandeenya. Kanaaf marii kana keessatti tokkoffaa riisoorsiin kun yookiin immoo qabeenyi jiru kun qabeenyi namni keenya qabu kun bifa sirna qabuun bifa bu'aa buusuu danda'uun akkamitti hojiirra ooluu danda'a kan jiru hawaasa wajjin wal barsiisuu fi waliin haasa'uu barbaadne jechuudha. Haala qabatamaan lamaan ammasii jedhe bilisummaa qabnu kanarra fi dinagdee wayyaa'ina dinagdee qabnu kanarraa kaanee
wanshan hojjan na jannet abdan na berdi ala ku wanshan hojjan tu ganda praktikali kapsora gunachi da sorang do ganda bulan tane shaniti ko da melala mu ganda bulan tan dura bulan ta diplomasi da jannan kunis jechun motummota biyya ala jiran biyya ala rokin motummota alaga yarmene gurguddo biratti danta oromo kayon oromo maal akka ta'e hubachiisu irratti hojjetamu kan jedhu kun egaa hanga ammaatti jaarmaale siyaasatiitu hojjetaa ture gara fuulduraa garuu kan isaan hojjetan san jabeessaa cinatti garuu diplomaatota baay'ee qabna biyya alaa kana namoonni amma dura ambaasaaddara turanii waan adda addaa hojjechaa turan maanguddoonni keenya ijoolleen lafaa dhuftu kun bakka magaalota siyaasaa gurguddo akka UK akka London BC kana keessatti jabeessu kanammo waa'ee diplomaasii kana hawaasni keenya diplomaasiin maal akka ta'e maal akka barbaachisu diplomaatota keenya fi warra waan kana irratti hojjetu gargaaruun akkan barbaachisaa akka ta'e hubachiisu barbaanna. Kan lammataa hojii advokasiiti. Hojiin advokasii hojii rakkoo saamicha jecha biyya keenya keessatti uummatarra gahu kana ragaa qabatamaa biyya keessaaf illee biyya alaatitti jaarmeera akka shumarraati wacha Amnesty International kan biraatiifis dhiyeessuudhaan roorroo uummata keenyarra gahu sun naatoo fi dhageettii akka argatu jechuudha. Kanarratti jaarmeewwanni akka Human Rights League of Horn of Africa Oromo Support Group ni jiranii jaarmeewwan kun bajeta baay'ee xiqqaadhaan hojjetu humna xiqqaa humna namaa xiqqaa magaalota deemnu kana keessatti ijoollee waan kanarratti beekumsi qabdu adda baafachuudhaan akkasumas immoo hawaasa irraas jaarmeewota kana akka deeggaran hojii jaarmeewota kanaa hawaasa beeksifnee jaarmeewonni kun akka deeggaraman kan biraatis immoo kan ispeeshaalistii ta'an fakkeenyaaf dabtoota irratti qofa kan fuulleffatan lafarratti qofa kan fuulleffatan baqattoota qofa irratti kan fuulleffatan akka jaaraman jajjabeessuu barbaanna. Kan sadaffaa beekumsa kunis beekumsa hoggaa jennu hayyuun oromoo biyya keessa ari'amee biyya alaa turan qabsoo oromoo hayyummaa oromoo kana bacalaqqisiisu irratti barreessuudhaan akademiyaa keessatti hojii guddaa hojjetaa turan amma immoo sadarkaa jiru kanatti baay'inni qulqullinni beekumsa maddisiisanii akkasumas immoo beekumsi suni haalli ittiin paakeeji ta'anii yookiin immoo walitti qaaramee warra hojjetu warra garee mirga namaa kabachiisuuf haa taatu miidiyaarra hojjetan haa taatu warra diree falmaa keessa jiran haa taatu hoogganoota siyaasaatiif beekumsi sun akka isaanii ta'utti paakeeji godhamee bifa kinkitaankitii gurmaa'ee gaarii waan jedhuuf kanaaf waa'ee jaarmeewota kanallee hawaasa kana sirriitti barsiisuu barbaanna. Hawaasni kun gaafa jaarmeewonni kun bira dhufan akka gargaaran hamilee isaaniitii fi gorsa kennuu barbaanna. Kan biraas dabalatee immootu yoo ijoolleen amma mana barnootaa keessa jirtu kan haaraa dubbifaa jirtu kun waa'ee jaarmeewota kanaa beekanii miseensa ta'anii akka keessa sirbaatan jajjabeessuu barbaanna jechuudha. Kan gama afraffaa irratti hojii miidiyaa ijaaruuti. Miidiyaalee Oromoo akka keessanii kan biraatis akkuma haasofne miidiyaaleen kun haala walitti gurmaa'anii walitti qindaa'anii jabaa ta'een odeeffannoo tokkoffaa biyya keessaa fidanii uummata biyyaatu akka wal dhaga'u gochuu kennuuf warri keessaa dikaalaa akka wal dhageenyu gochuu uummanni alagaa akka dhaga'uuf miidiyaalee amma jiran kan walitti fidnee humna isaanii jabeessu akkasumas miidiyaalee dhimma aadaa dhimma fayyaas irratti ispeeshaalist ta'anii hojjetan immoo jajjabeessu kanarratti piroojektoota adda addaa eegallee ijoolleen irratti hojjetaa jirti. Kana hawaasni barbaachisummaa miidiyaa kana akka hubatu miidiyaalee jiran kana biratti humna danda'een humna namaatti naa taatu kan dinagdeetiin akka dhaabatu jajjabeessu barbaadna. Gama dhumaatti egaa humna namaatii fi humna dinagdee biyya alaa jiru kana bifa bu'aa buusuu danda'uun akkamitti deemuu danda'a kan jedhu kanarratti ogeeyyoonni waan kanarra jiran yeroo danda'anitti akka uummata wajjin haasa'anii fi uummanni illeen qabeenya kennuuf qarshii tokko dolaara kennu taate bu'aa irraa eeggachuu akka baratuu fi warri sanis fuudhan akkatti baatummaadhaan hojjetan waliigalatti egaa kan barbaannu Oromo Komitii Tuur kanarratti wanni guddaan nu barbaannu qabxilee shanan dirqama shanan daasooraan bahuu qaba jennee lafa keenya kanarratti tokkoffaa namni keenya kan daasooraa hubannaa akka qabaatu lammaffaa humna beekumsaaf dinagdeesaa akka gumaachu kakaasuudhaa fi hubachiisuudhaaf barbaannaa jechuudha. Biraayi. Baay'ee gaariidha obbo Jawaar. Magaalota kanaan dura dhaqxanii hawaasa mari'achiiftaniittu simannaan isin hawaasa Oromoo irraati argattan akkam ture?
one by ye nama bonsu fi one wal kifaranjota overwhelming janin ture namni akkamale da gawe bahun qofo zon tayin namni wolu majiddu tu jalalli wali hubannan hawin namni walar guda qabata ture ugga kesete se ugga branda tu hafo misa wali ngoda ugga gartu hafuri oromumma hafuri tokumma hafuri jaalala sabummaati wal jaalachu deebi'a akka jiruu fi kun immoo waan onne akka malee si guutu si gammachiisu oromo ta'uu keessatti kan boontu kan si godhu waltajjii kanarratti immoo hoggaa haasoftu dhugaa fiinjaa waltajjiineen argame kanarratti eegal ummata arge booda haa ta'uu waan na barbaachisu natti fakkatu ture maaliif tokkoffaa ummanni kan waliin haa ta'an sun waan ani itti haa ta'uu dhaan deemu dursanii haa ta'aa jiran kanaaf itti haa ta'uu baaleen dabalaa. waanuma isaanu hubatanii dadammaqanii itti dhufan waan ta'eef tarii haa ta'a isaan kakaasuu fi waa isaan barsiisonni itti hadabalu hin jiru tarii mee waanuma takkaa lama kan hojjataa jirru hubachiisuu qabna yaada jehurraan sesseenee yaadaa ture. Kanaaf bakkuma sadeenittuu onneen ummata keenyaa kaka'uunsaa namni dammaquunsaa jaalalli ummata kana jidduutti deemu dhugamatti waan hedduu hedduu nama boonsuu fi waan abdii nama haara'umsuu abdii teenya guutuu ta'ee hin arge. Baay'ee gaarii dhagaatii akka ilaalletti sagantaan keessan bal'aadha. Biyya baay'ee magaalaa hedduu adeemuudhaaf qophiirra waan jirtan fakkaata. Haala walga'ii keessaniif adeemsa keessan gara fuunduraa kan qindeessu koree dhaabbatetu jira moo akkasuma nasiibaan adeemaa jirtu ka jedhudha. Yoo jiraateef miseensoliin koree kanaa maqaan beekuu ni danda'amaoo ka jedhudha. Gaaffiin kun itti aanuu obbo Jawar. Egaani haala kana wanni nuti eegalle oduu nuti guutumatti ittiin qophaa'in waan eegale waan ta'eef gaa filosoofii osoo fiigmu kophee jabeeffachuu qabnaa kan jedhu waan ta'eef kan amma ittiin deemaa jirru koreen kana qindeessu ni jira. Haa ta'u immoo bakka deemu kana hundatti warri qopheessu warrumaachiin jechuudha. Bakka magaalota jirru kana keessa hundatti namoonni nu qunnamanii nulleen marii akkanaa kana qopheeffachuu barbaadna jedhanii waggaa isaan qopheeffachuu barbaadan guyyaa isaantu murteeffata bakka isaantu murteeffata haalaa fi haala waltajjii san guutumatti warra lookaal warra naannawaa san jirutu qopheeffate jechuudha. Bakka jiranitti amma isaan deeggattis koreen haaraa uummata dhaabatee isaan qopheessa koreen sun san booda immoo hojii gaa hojjechuudhaaf namoota haaraa isaan dabalatee deema. Minnesotaas akkasuma gara fuulduraatti saaluma saniin jechuudha gara fuuldura deemu irratti illee warruma naannoo saniitittu warruma biyya san galutu lafa kan beeku nama kan beeku sanii wanni nuti gaafannu wanni koreelee kan irra nuti cimsiree gaafannu yoo jiraate koreen sun kan oromoo fi oromiyaa fakkaatu kan gartuuleen magaalaa kan keessa jiran murnoonni jiran akkasumas baba qoqqoodan oromoo jiru hundumtuu kan keessatti calaqqisamee fi kan tokkummaa oromoo walitti fiduu danda'u namoonni achi keessatti waaqa qopheessan immoo kan oromoo biratti kabajaaf dhageettii qaban akka ta'an yaalii ni goona. Kanaaf waltajjiileen qopheessitu kun hunda caalaa kan oromummaa calaqqisiisaniiti kan oromoota walitti fidanii gammachiisan akka ta'an waan barbaannuuf sanirratti qofa gadi jabeessinee qabna malee saniin achitti autonomii oromo lokaali kantu qaba jechuudha. Baay'ee gaariidha. Obbo Jawar, dhaabolee siyaasaa oromoo walitti dhufeenya qabdu gara fuulduraatti yoo walitti dhufeenya uumuuf yaadisaa jira? Kun nuti gaa jaarmeewota akkitti ilaallu gaheen keenya marga san bishaan olaanee margi sun akka lalisu gochuudha. Kunis jechuun uummata keenya biyya alaa jiru sababa adda addaatiin faffaca'e kana walitti deebifnee humneessinee dabarbeessinee ijaarree san booda humnoonni siyaasaa haa ta'anii humnoonni mirga namaa haa ta'anii jaarmaayileen hayyootaa haa ta'anii hawaasa fayyaa qabu hawaasa dammaqe hawaasa qophaa'e hawaasa wajjin dhaabbatu yoo deebifnee kan ijaarru isaanii jarri kun hawaasa akkatii sanirraa adda addafanii itti fayyadamuu danda'u.
beku kana jarmalen siyasa jirani si yo hawasa kana kan ko petinu tate hala la suti tayyemu dandan yo kani garo hawasa kam dure juru fafake yo kadem tate jarmalen suni tis ba mbo su jarmalen suni rakko san furu rakko san tata hakka turan ho ban kana hal yam tin de ma juru hal tin de ma juru jarmalen siyasa ke su tate wan hala gari mi je san de ubanan ke ngarte nuti aktivist ta sandra dabre gama barnota ke so anjeru fuan hawasa kanolit fidu bekum sa wa qarar ganne fi akasmasi mudan no da qarar no dan argan sa hawasa yolit ne hawasa ku basti ne hawasa damak hawasa gahe fir kama sabi ala roji khanat mala kata hu ga ke yo ka jaruta te parti le sanis o jachi sun danda parti le sunis rafaida mun danda ngene yanda kana gahari roji baie gari da akuma be kamu gati oromo ke sayadaf ilalchi adada jiraachun sani be kama garagar majru la fisudan oromo waltifidu akamin dandesani yokinisimo hal amajru kana ke satti maltu oromo waltifidi Oromani kamato rettifi de kanjau beki dubbin kesatu dullo rihabashota oromo ratti batile lamanda bangodan kuni kesatu wani isan ratti dulan sun wan oromo tahun batu kujechu oromon tarsimo kapso terratti enyumma hogonota terratti wana dadda ratti wali galgadu dadda oromon garu ka asjirus ka achjirus ka bitajirus ka mergajirus wani ratti wali galu wani rade sun dande ne wanni wal samu sindan denne kan wolin ka boromma gafa habashan oromma oromo fiin jettan oromma ke sani dabbatan ak oromo te fi sun dande tajani gafa wajan ilman oromo khani rattille dulan jechu kana wanni oromo tokko gore amma asbate to koppa wan wolin ka ban wan han duwa san to tukun jechu kalamma ta mo yero ne rada gafi enyumma da ka mo hanne dira da barre oromo ta u kenya oromo ta ne dubbati kenya alagan ta ka u dinnuti as gamu hinjuru sudar ka je urre je nyetu tamali fi an kenya ma kapsuri nyan de fenera nano kenya jarra ne ra kana ra ka e inuma du kapson oromo gara fundura kapso gana dine gerati gana gango fi asa fara tu fulle ta tamale gafi ne inuma du ma tef kanje ni hange to ko na oromo ta ke sai ne to o ga ba sho ni ga ma gama na ti tani ni ga fi nyumma san rukutu nyumma ke ni ratti balale fanna fi dula balla ro gudan oromo da kunin le injira ka jau lola fi dallan sudan bakka te ko mata ga ni ka te ko kimmo ifiram fa te to re ak of ya da te ka gude to sabo la ban kana fa oromo bi fa dadda tin ka e wal barbade no fe yero mai khalle ta takkata yero mai khalle ta takkata yero ubbo shana jahanda bakara te gatte je kum samura ke jake satti jurufi akasumasi halus to tokko ra kai agenda oromo kun siyasa oromo kun gafi oromo kun mari bi yani tira hasana anno tani tira fagate to roro oromo ru takkitille ni ran dubbin oromo kun media rise wala daddara fagachun kun namne kenya tikko akabdi hutake addafa fa gorettore amma garo agenda oromo kun bebe agenda bi yani to na na sani ka uneti hanye tita mo hal oromo ta akrale dula ba si sewante oromo ta hoga oromo sa tukamu angoli san bodi asbe na bekun sa wanuma e gamdetu ya bae gari bojoware yaddo to kutujra yaddo nsuni adems kesani charraqin kesan kun aba siyasa yo kin kayo abata to korrati yo hin hundofne charraqin kesan kun deme bakato koge abata jechuran namosi to kutoko yaddo sani mudlisu me yaddo namota to kutoko kanaf debin ke mali namni wan danda uhojjata beita namni biyala ke satti robaye kun sojini sejetti biyala ke satti parti siyasa da bujettum markato jiddutti lafa dirre onna banabe yani jarra guda
mercato che senti shunkurti fi zaiti ogurgurte male shunkurti fi dilichanda ba yetu indande kotile senu indande lasting jirtu ingawyachu biyala ke senti di parti siyasa takahu jarna kapso tin jara je te wit fijachun umanne ke sajiru biyagra kapso ka goda mula fadira asetti parti jarani debemun to kofa wa ka kallachi su indanda mu lanna famo numatu kapso biyasani tin lela je to kara dongora akasi san irrede fiu in barbanu danta ille ingam vetu kapso remoti gumacha busu da girkama parti siyasa jalati jaramun girkama te fakkatu beki oromo taun mata za dinu siyasa kapso oromo mo onna ne ke nero baye nu banne kapso oromo is a national project adinu mo oromo is a national project akka parti te akka gartu te gafla lu se kapso ku lafati national project no te yo ki mo project bi yo le sato ko yo kata utate namu bakajirun hala dande en yo ka gumata ba gurutate gumata wuri tattafi wuri sun mo yo tattafi ne wal fakkata ndi bandanda din de mane wal tikakin de se wal tigur me se ka demu dande utate kapso da gugwa gudda bu se yetu akka ilal tafiyati akan karani adutti ne jarmalen gama siyasati demu garba dan gama gama falma barbaban fadille falma tan ke dirachu kan dirre falma tan ke setti bututti falma chu kan jechu miyarri billa ala jirru isan de garu dan de nye jechu hoji isan de garu hi isan je jere su dandau hoje nye jechu kone sa kumar refu singe media jaba jaru kana ratamma jollen gomu dan jarante kuma zahdru haso inne hoji jaba hoje ta jiren jechu ro gaba ba ke setti o hali akamba yanne kade mutate bifasatala tv bi fortu editing katau kan biyeteng hundol do asbasu da tenne chu media jabayo ka jarra mutate jarmele hayota kenya khareyo jebe sine be kumsi samaddi si san kun yero dan safti tan yo hawasa kenya ka biyete se jiru kasata kenya dire yo kan ga hutate hojin kasan kenya dire romia ke se to jadan sun yo adunya da bi diplomasi ti advocacy tin ka ga hutate ga hunsa kenya bahu dan de yetu rak inma ku da toran kani qabso hangamati qabso u gureet raka jira nan kana kana hubattu ka mare fi muti biyala kenye sabdre farma ke senje rokunne rokutam ndande biyala kenye lakkinu tu mata kana hoggana lakkinu tu mata kana ndemu ka bajenne ta lalla mta da nan ne asmu e yesu usbira falma turra an we yesu nunne ummat tan go wonsa ofise go wonsa de ne tu kana kana go turra nuti warri biyala kana ke jiru warri gama barnota ke jiru warri gama biidiya ke jiru akata ogumma kenya din akata dande fi kenya din qabso bi yake sattu goda majirtu fi goda muftee su sai yo gargaru ta yo lakki an sududa ni qabso ke sattu da ke falmatun barbare namni jo mo da ke gana dirre qabso ti yo ka sai ta te mu isan de garra wani isan de garan wani isan a kitto je sana sutu wani je kan mu je besa bi fa kanan de ne su ne yayi umbanni namonni amma yoti moyanni amma yetu kuni duga ke saka ba kuni su wani ko yo bisirnati darame de mu bate adda fajau danda fajau kana sirna sa bi qur'an nur rasi qur'an nur tun dain la khaya de kana uga je nu garu parti ci asa du mu babbanu khabar bamu jarmeo ta jiran jejjabe su fakenya mirga na mat ratti ke kani garu man ba hu ganan jira de hono fabrika legin jira kani humara ay tarat jira jarme ta yo de de yo ki mo wa lu je su da ratti wan ni jarme so de su da ratti kan dira kan speciality ta yo ka jaru dan le fa ta kana jejjabe su dan de yetu na namon na kiya namon na ka namon bi rodis akkasuma oromo tele station inge jarmain ku akka jabatu misensoni tani misenso akka horatu hoji ni hojetu mo ummata bi akka go hoji san hojetu da le jallo ka benye sabar da kiyo isa kan akka umalli ba su wo kan go no tate akso kana jabe sadi mu dande ne tu kana muti kane hojetu barba mo akka ma gonuti akka de gatu so chino di jarmeo ne jirani de tifla le tu jarmeo le fi tattafi ne jiran kana kuma namati fi be komsani fi qabeyan hawani akka gargaru hawasa san dannaisu hawasa san fi jarmeo ta kana waliti budan akka wal de garani walin de mungul barba na yetu wara ala ju ko fawson tain di yake setti dane barnota tinata tu dane kaso siyasa tinata tu dane media tin
dalagan namoota dalagan sanii aafii waan isaan barbaadan ummanni akka gargaaru kakaasuu fi jaaruu fi gurmeessuu barbaanne jechuudha. Kun waan ummanni yoo dhabde dammaqu taate kana keessa wanni daldalatu illee jiraachuu danda'a. Gara kaan immoo gaadhawaatumaan waan arguuf kennuta jechuudha. Baay'ee gaarii obbo Jawar, mee amma immoo gara dhimma dhuunfaa keetiitti adeeminu daffinoo yookiin hojja dureetii haga jimaataatti mana barnootaa akka deemtu natti himte. Obbo Jawar maal barachaa jirta? Amma bara dabre maastar filan bara dafite human rights and development policy amma gara gaafii achiitti seenuudhaaf koorsii isaaniif barbaachisu fudhachuu kan deema bara kanarraa barreessuuni koorsiin kunis seekularizimii irratti speeshaalaayizii godha jechuunis hariiroo hawaasa mootummaa fi amantii gidduu jiru irratti hojjedha. Kun advanced koorsiidha. Kanarratti egaa ammaaf isaanitti inni godha paartikularli biyya keenya irratti hariiroo nationalism religion and state sadeen gidduu jiru irratti hojjechuudhaaf yaadaa jira. Gara sanitti amma jijjiiraa jira. Waan sadeen amma dura baradhe walitti hidhee deemuudhaaf deemaa jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Mee wayitii dirqama kana mara fudhattu gargaarsi si barbaachisuun isaanii beekama? Mee haati warraa kee aadde arfaaseen kana keessatti qoodi isheen qabdu maal akka ta'e nuuf himuu dandeessaa? Atumasaaseen haadha warraati beekee siin dalagabsooti. Kanaaf qonni si tokko faamilli kiyya kun akka malee fiigee gara biraa akka hin deemne lafatti jiru. Jechuun gaarii asaaseen kan wal agarre hojjima akkanaa kan keessatti gaafataniiti. Mataa asitti uummata kanaaf tajaajiluudhaaf waa hojii baay'eedha hojjataa turte. Ammas hojjataa jirti. Dhimma Oromoo irratti waliin hojjachuu qofa osoo hin ta'in falmaa ho'as walumaan goona. Dhimma kanaan gaa nuulachuu waan dandeenya ni yaalla. Sun hanga tokko dhiibbaas nama fidaa. Haa taatu immoo akeeka tokko kaayyoo tokko qabaachuun keenya. Hojii isaaniis ni jabeessa. Akka wal hubannuu fi waliinis deemnu ni godha. Yeroo ammaatti miidiyaa hojii miidiyaa keessatti hirmaachaa jirti. Miidiyaa Oromoo Miidiyaa Neetwork ijaaruu irratti hojjechaa jirti. Sanumaan wal dabalatee immoo Oromoo Professional Network waan jedhamu tokko ogeeyyoota Oromoo biyya alaa jiran injiinaroota, doktoroota, damee seeraatiin, damee adda addaatiin warra jiran kana walitti fiidee ijaaramee ijoolleen kun akka wal baratan, akka wal gargaaran, akka wal qabatanii waliin deeman fedhii qabdurraa kakaa'ee yeroo dheeradhaaf irratti hojjechaa turte. Egaa yeroo gabaabaatti siinu waan ibsuuf ta'isuna fakkaata. Yeroo gabaabaatti egaa isiif ijoolleen waan kana irratti hojjetan gama amma goola guutitti ka'anii ga'anii jiranii. Kanaaf faatiin egaa waa heeluma qabsooti. Kana jabaattee nuti deemti. Kaanee siinu natti wayyana fakkaata kanaa. Yeroo akka seenne keessumaa raadiyoo Afuura Biyyaa taatu afeeraa yeroo biraa ishee wajjin walitti deebina. Mee hawaasi Oromoo biyya ambaa jiru wal argitee marii adeemsisteetta? Ka ka'umsa amma mul'ataa jiru kanarraa weetii fedhii Oromoo tilmaamtu Oromoon maal barbaadaa jetta? Oromoon falmachuu barbaada. Oromoon injifannoo dheebote jira. Oromoon tokkummaa isaa barbaada. Oromoon biyya ofii irratti saalfachuu, qaanahuu, namaa gadi ta'uu, ormitti kolfuu, walittis kolfuu, wal xiqqeessuu kana ifatee jira jechuudha. Oromoon wal qoodeef qoqqoodamees argee jira. Sanillee ifatee jira na fakkaata. Ammoo inni naan argaa jiru wantoonni ogoota 20 keessatti mulleen ofirratti hojjenne kana lagaallee nurratti hojjete waan uummataafi jiru namni akka ofirratti illee dammaqee diinarratti illee akka dammaqaa jiru natti agarsiisa tokko kana. Lammata ammoo Oromoon hanga fedhes ilaalcha garaagaraa yoo kakabaal taate bifa adda addaatiinis yoo garaagarummaan kan jiru al taate dubbii Oromootiif Oromummaa Oromiyaa irratti gaafii Oromoo wiirtuu yookaan immoo ta'an ijoo sanirratti walii galtee addaan cabuu dandeenye tokkummaa yaadaa jabaa akka qabuun arga jechuudha. Oromoon Oromoo fi Oromiyaa irratti
saba saatiif dhaabbachuu irratti, biyya saatiif dhaabbachuu irratti walii galtee national consensus akka mararataa jiru kan arga jechuudha. Kanaaf walumaa galatti haalli hafuurri amma jiru kun waa hedduu jijjiirama guddaa waan fiduu taa'u natti fakkaata. Oromoon gaa yeroo haala qabsoo Oromoo kana waggaa laaltu feeziidhaan as ga'e jechuun yeroon akkanatti dammaqee guddaan itti dhufee sadarkaa kaanitti fichahamutu agarra. Kaduraa kan bara jahatamoota keessattu naannawa 63 the cultural revival movement kan afran qalloo kan the watershed moment jettee researchariin Oromoo tokko dhiyeenya kan waggaa sooftu bara barri 1960 fi 70 hangi duraa kun yeroo Oromoon akka malee dammaqee itti socho'ee wal barbaadee gaara bahee laga ta'ee itti walitti dhufee ture. Barri kun bara 1991 fi naannawa 1990 keessatti yeroo gaafiin Oromootii fi alaabaan Oromoo ifatti baatee uummanni baadiyyaatti guutuutti dammaqee ture. Yeroon ammaa kun tarii kana waan gara fuulduraallee dubbachuu hin dandeenyu tarii yeroon ammaa kun yeroo akkasii sannatti fakkaata. Yoo haalatti kan itti fayyadamu taate, yoo kaka'umsa uummataa, dadannaqiinsa uummataa, jaalala uummanni wal amma waliin qabu kana yoo bifa institutionalized goonee bifa keessattuu jaalalli amma jiruu fi tokkummaan amma jiru kun jaalala gara dalagaatti deemu, tokkummaa gara qabsootti deemu, tokkummaa fi wal ta'iinsa hojiirratti mul'achuudhaaf taa'utti yoo kan jijjiirru taate tarii qabsoota bakkaan gahuudhaaf yoo xinnaate immoo dakkaa itti aanutti ceesisuudhaaf humna gahaa akka uumamaa jiru natti mul'ata Israa'el. Kan lammataa kaka'umsi akkanaa biyya guutuutti godhamee uummanni hundi odoo namni tokko san kakaasin akkanatti dammaqee gara galee bahuun kun kan mul'ate yeroo bara 1960 eega dargiin kufe bara 1990 ture. Yeroo sanitti keessattuu sababa wallistoonni Oromoo hedduun waan kanarratti bal'inaan waan miira namaa kakaasu irratti waan hojjetaniif qabsoon Oromoo, kaayoon Oromoo, alaabaan Oromoo, eenyummaan Oromoo yeroo duraatti ifatti yeroo baate waan ta'eef uummanni akka malee dadammaqee sun gaa hanga dandeenye haqa keenya xixiqqaallee ta'u alagaarraa diinarraa akka buufannu nu gargaaree ture jechuudha. Sariyaas gaa jeequmsaa fi haala tokko keessa ture. Yeroon ammaa kunis yeroo kaka'umsi sadaffaa Oromoo keessatti itti mul'ataa jiru natti fakkaata. Akka nu gadhutti, akka odeeffannoo adda addaa biyyarraa argadhutti dadammaqiinsi kunii fi Oromoo wal barbaaduun wal iyyaafachuun fi dhimma ofiit irratti wal sababsachuu fi walitti qabuun hafee waliin mala dhahachuudhaaf, waliin hojjechuudhaaf garaagarummaa qaban hunda moggatti kaa'uun kun biyya keessatti illee bal'inaan warra mootummaa keessa hojjechaa jiru dabalatee bal'inaan akka mul'atuun dhagahaa jira. Kun egaa dadammaqiinsa hedduu nama roonsuu fi nama jajjabeessu. Haa ta'u immoo namni dammaqe sabni tokko dammaqee kophatti dammaqiinsi kophatti gahame dammaqiinsi sun dammaqiinsa hojiitti jijjiiramu kan institutionoonni yookiin immoo pirojektoonni adda addaa kan qabsoo kana gara fuulduraa kakaanfachiisuu danda'an irraa dhalachuu mala jechuudha. Haalli amma jiru kun qabsoo finiinsuudhaaf, deebisanii ijaaruudhaaf, bakka wal madeessineef, bakka wal diine san sisirreessuudhaaf, gara fuulduraa kakaanfachuudhaaf haala bareedaa, haala miidhagaa uumee jira. Haala miidhagaa kana yoo gama hojiititti jijjiirre tokkummaan qabnu, tokkummaa dhufneetuma Oromoo horummaa faarfilee galu sun kaane tokkummaa boruus hojiidhaan itti fufuu yookaan goonu taate. Jaalalli amma waliif qabnu kun jaalala guyyaa tokkotti dansee dhumu osoo hin taane jaalala gama hojiitti, jaalala gama biyya keenyaa fi uummata keenya tajaajiluu irratti jijjiiramu ta'uu qaba jechuudha. Sababni amma bakka dha'ine kana hundatti wanni haasofnu hedduun waa'ee uummata kakaasuu miti. Wanni godhaa jirru qabatamaadhaan namuu mana jiru keessatti bakka jirutti akka dandeetti, akka bakkoomsaa fi akka fedhii isaatitti qabsoo Oromootiin gumaachuu akka danda'u jaarmiyoota siyaasaa hoogganoota qofa eeguu osoo hin taane miidiyaalee jaaraman gargaaruudhaan haa taatu, jaarmiyoota mirga namaa kana gama dinagdee fi beekumsaatiin gargaaru haa taatu, dippiloomaatota keenya gargaaruu haa taatu. Amma fakkeenyaaf namootni keenya hedduu jira biyya alaa kana kan beekumsa muuxannoo gurguddaa waa'ee dippiloomaatii irratti qaban. Jarri kun yeroo baay'ee waan jaarmiyoonni bifa karaarran kaa'ee qofa lafa taa'u. Jarri
mula makan argan jitu wal Yaman ni wal berbadan ni wang kerabat bubuula fedi akan jadi sajiran ajar ni tu kanak kakak umsa gara hujit wakan off nutate umat ini kakak ikan karayu kapsirne gara hujit itu kasen sif nutate hujit buda jira umula nenek kakak itu halik kakak umsa amma jurukun hanggam tak koromon injifan lo akadar re hanggam tak tak wal kokodu fi wal balesu kan akkanu fate akkai fate hanggam taka kapsul tu akala fate fi lafat chun kunmo ala gota de nurat ka dobar badare fi nurat ru badan hanggam taka akka isan mutu fate ni fi akkanu kiratan akka karai ki bane fi kana kaysa bahun takampi waloba akka gafatu fi kana namu akka qopai ma abu nargeetu bakkan de ni hundetti kanin argu hara bakkan sabira de ma dagetti barre to mota dadana de na kawir rabbi bilotan na bindura south africa ra middle east ra afuura biyyaa kenya ra biya dadata rawana kunna murka kanin argu nan mal ha ho jenni ye chajreetu dir tammi hayota ke bono to romo ro amatetti ummata kana kharra kayani namu akka de pisare tika so kana akka mumatu bo basu re yo kana rat ka bo basu tate yo yo dandeñe kapsotana ammangal mangaw yo khani mo tartan bu takalle ati cesu da hiren garin jirna tfakata idrai ba e garin me mamugara gafiga wrata da waru daloti kube yokin daloti oromo harwan ya da filal chan aboti sarati adda yokin garagarum makabachu isatu yero ba e himama garagaruman il mafaba akajrutite he garagarumato ftafi tersimo qapsoti mo gedderam sayrot garagarumani di alota kana la bangidutti amamulatu yerke daloni marinu rakole ke izat tqalate halake izat tqalate ti guddate sanrat hundayet wan ihadura la fajir turat hundayet wan hare umu daftat tawada daloni nudro ture kan bara jata mota turba mota ra ka fika suga jista ture tum hala hama ke izat tqalate man ke akmale tu gursa hama ke ture sirni ture sirna akmale kamsa ture adunyan turusi turisi wan anjan ture hala sanrat hundayani namosa tikatro ni la cosa andeita i capso ormo che tu anna mi che nero vai in uvan de mali baloni to ko ki mo banni to ko yero to ko talo to ke ten namodu ba hagut ka mata ho gonu den dan ka mata de mu den dan visionary leaders ke jenu namoto murasa dal fadetu ormo na garte dino ta heddu qabachu isa tera hala ta tamana na sa bitra ka kae jollen ka qani sila saba kana garaf ndura sakki gran tu gesu den detu heddu sani barota turbata mota sabitama tikalma illa uromo abba uromo da debi su goda merratti undurna banna sinna fanya de mejara godom sanketti kumna warana tawji somalet wji wa gora namne dunni da me su kana abotin tenya halqa batama yero san kes isan bala nirra hala hama isan kes debra sanirra la konsitani tikota urra be konti mutannon isan kadan murasa fi habu urra galalte wan ajaibatu jatan wan gugudara wajatan jetu wan wa sada omosan bakka amma jurun gawo ko fason tayin siyasa na nawa so ni fundamentally transformulan hidan jijiran jetu sabasal ummato to pe ko fason tayin sabasal monni ummato ni na nawa sare tun ku fana jiran hanga to ko ifa amargan kana kan argatu dan dani wan oromon kae oromon tabba jetu wo o fi kan warra na nawa sa jiru kunda fura kai kan jetu hanga kay kun kadibunde abota kenya garagaruma mu fi san jiddu juru muti hire dal lore kamne hire dar kota dal lore kamna mutanne juddo da kamna muti mo ilman injifan lore kitanake injifan lo isan argam sisan oromumma sabbonumma woga buddanu anashi yone kiya woga mana barnota kubiran baranne woga dusnu tokopa mana barnota ke kerti namnu mutu potun turre kanu barci sa ture sabbonto ta barci soto omodati ahan ke nyam baratta ture yechu alaba te nya farsa buddanne yechu bahatatu ke bahatatu witat ganam wonni atibaratu wan wol fakkat yechu oromonni ke onudura wol barbadanit wol iyafatanin makadan wol argatu
Nagaru also when Iyafan Sunu number watching Mana Bernota Kesati, Sirni Bernota or Bolayan Kenya Bota Kenya Hamasun, Mataki Molekin with a Jiretu Kana, a literary national dimicate Yuru Halyam with Yuru Kanaki Rodabagana, a junior Rati, Ramati, internet in the Lechusa, social media in the Lechusa, Wangari Mu Umedia. Absolomo Amara Grafundra de Mukadem de two other Lumiki Yakun. Kamazaku katanya organ sahaja tidak ada. Abang ni kena mungkin no isan case sebran, hal isan case sebran, back company sani, hal ni tersimu isan tiadan, hal kalau isan case sebran sani walpak kaje tu. Hal ni arah dini kena tinggi majuruti, haluman siasa, haluman adunia kene. Kalaisan ini dia muda itu, akar apa ini dia muda itu. Kalau kapsok ada darah udara terkampai sudah, abon ini si ilman kalau tak siapa wajib darah intergenerational tahu dah kalau itu. Abon ini gugurat di kharab ada aja sunden nama. Abon ini aku menjadi nanti gugurat ufi busan gugurat mungkin gugurat gorsa kenu gugurat mungkin nusani kitaban. Akan membuat campuran kata baca jiran itu. Akan memang ada dah sena si kata baca sekaya jiran kalau ti sena sari kaya, yo kalau fakar entar mudubir. Nee, kalau raf, kalau hamtu bisa, wajib berani belasan sah akan berani diri. Kalau isan tulisan sah, mu beranu ni bersihnya, beranu buat rabuhnya dia muni dan dini. So kalau abon ni sebenarnya hangat oku kerana rasikan ini, garu usuh itu mat break esam bane jolle thane jadi suka benda tu. Jolle daripada tak siap mu wani toko kaisan godah jiran kagodah turun kambang godah jiran kagodu income ninja. Polis tani itu mulai kubuangkan akhirnya jiratan tak. Abalu beli se, abalu jual. Darah kurang dura, darah kurang dura, abalu sahaja curan dengannya itu. Ada garun dandi. Amma boda abon ni kena kumna sanin tinggi manis singkat bani dandi chin sanin gua ufde manis umur jila kata dia najis itu. Ara tortu habadu hawas ni kena egat itu. Hatortu habadu hawas ni kena amma boda kubanu tiak itu. Mana orang jual tiak itu hinta itu. Anak kalau ni kual iya kata hat jual kalau ni orang gua ni kau kual iya suka itu. Kual berat suka itu. Nama kual berat kual iya kata kual lindubat itu. Waljalah itu wanita kerja budra walin terkampar cuita dah. Kanap kan budra, namun kena akwal iya atau akwal tipu halam je sura kena itu. So, wanita kerja tu ni toko kerja saja rujuk. Yo, wagi ni bahasa channel tu bukan kerja tu jolle, jadi jolle emerging academic and professional leaders jolle kat sini. Walau pinne akwal beratan, akwal jindalagan, akwal abdatan dan tahu bahasa itu. Kata dan tanpa batin akal kebatan guru dah berbahannya itu. Halakan muna no dari tiokai rade mutade wan berida. Lali wari abbota kenya ikotran. Ikotan lakosan. Ikotan sun buan ni kamu. Walbekan jitu. Walbelak tu ti fizikali walbeku dendak. Nanti amma milioner itu. Milioner itu. Nanti jadul. Kumatan ini lakukan jitu. Kau ni makawal imbain ini wala jitu. Karena iraan udah social media halam jitu. Karena kabatan walkabat ne walbeku walubeku. Eni tu malbek. Eni dendeti mal kabatan jausan. Yo dah sabili ke umman ke sosial kade. Bisasalin ufifille bernota ni sata tu di negeran gudde. Hawas akan lelaki punya dia mudah dengannya. Kunga, amma boda, tulu hamtu, kayon saba, baan saba, dirni saba, dalam tu kubeh keretu tu, dalam ni kubeh batas kita kini kahsi, orang mahu cuma dapat kerakuti tu, tanu macam ni mana, tanu gundu istilah susu berita tu. Baik, kari opo jawab. Yero darbe mare opo Muhammad Adamu fi siwalin adem sisne rat media jawab oromo mart keset of argu jarum berbaca satu unisar batamera. Oromo ni ada kana rati mari hachu fer in isin agar si se akam tri. Baik balad. Walau sih aja sisu, aku mereka sihje marilah mengurangi rohan keset. Ti nami wan nuti asa udah nujur asa nujur ada lesa jiraya su. Amma imma media kena nami kau paye tipe udah nuhas usne detail ni faham juga fatah tu jiraya su. Fak Kenya ugura motum mak meteran udah di teknologi kami di kaya dan kan me esan ini singgar gara. Hidung gasing kalu fuh ani kanim barat dewara kanati mal ini singgar gara. Ani hulu akana tenna makana
kanabeka kanan akkamitti isin gargaara ka jawurratti isiin ejireetu siyaa'ina guddaa dammaqiinsa guddaa jireetu umni keenya bifa dandaame hundaan hanga tokko gaa warri alagaallee miidiyaa banatee sababa keenya mataa dhukkubsuutti banaa waan jiraniis hanga tokko hinaaffaan sunilleen ni jiran fakkaate hinaaffaa gaarii hinaaffaa dalagatti nama kakaasu waan taatee jirtuuf jechuu yeroo ammaatti agartee miidiyaa biyyaa wayyaaleetu qabatee ummata keenyattiin soba ummata keenyattiin afaan fajjeessa. Biyya alaatti immoo obboleeyyan isaanii kanaan isaa miidiyaa hamaa hojiinsaa bal'aan Oromoo maqaa irra leessuuf Oromoo xureessuu gaafii isaatiif gaafii siyaasaa isaa gaafii mirgaa isaa xureessu irratti fuulleffate dalagaa jira jechuudha. Miidiyaan naannoo isaanii kanaan overcrowd ta'ee jira. Kana uummanni Oromoo odoo namni tokko ittiin agarsiisin akka hubatettiin argaa jira jechuudha. Kanaaf dammaqinsa guddaa jira. Kanarratti akkuma gaaf dura haasofne ijoolleen tiima teeknikaa taate ka teeknikaalii isaa hojjetu ijoollee jiranoota akkasumas immoo kan heeraaf seera isaa akkasumas istiraateejii isaa baaftu ganeen miidiyaa irra ijaaramtee halkanii guyyaa irratti hojjetaa jirti. Yoo akka yaannetti kan deemu taate deeggarsi uummata keenyaatiif yoo haala kanaan kan tufuu taate yeroo gabaabaa keessatti miidiyaa Oromoo hundi keessatti of argu kan Oromoo hundi ittiin boonu ka haqa Oromoo calaqqisiisu ka eenyummaa Oromoo Oromoolleen akka irraa baratuuf wal hubatu kana qabnaayidha akka inni jiru alagaalleen haqa Oromoo akka ittiin dhageessu warri alagaa warri diinota keenyaa kan afaan ittiin qabsiifnu ka ofirraa ittiin nuti dubbannu warra faranjootaa fi warra nu hin beeyleen immoo ka itti of beeksifnee qabsootanaaf guuza deeggarsa ittiin argannu ni jaarranna jennee abdii qabnaa. Kanarratti egaa hundumti keessanuu hundumtuu atisidha qaama kanaa jirta uummata kaaniin hin jaa jabaattanii beekumsa keessaniin muuxannoo keessaniin waan qabdan hundaan ijoollee kana bira dhaabadhaa fi gargaaraan jedhaa ammallee itti jirtanii gara fuulduraallee egaa abdiin naan isinirraa qabu guddaadha. Baay'ee gaariidha obbo Jawaar. Haalli jiru tolee carraaqqiin keessan fiixaan bahee xumura irratti yoo xumurameef akka jiru kanatti itti fufee jechuu kooti. Xumura irratti bu'aan Oromoon kana keessaati argatu maal jetta? Tokko lama jennee lafa keenya Oromootti agarsiisuu yookiin itti himuun ni danda'ama? Ka duraa xumurri hin jiru kun waan itti fufa qabu jechuu yoo hanga tokko kun arra goone ka biraattu dhalataa wanni uummata keenya wan qabsoontu nama gaafattu waan guddaadha. Yoo waan kanarraa nu buufanee inni guddaa yaannu uummata keenya kana deebifnee hawaasa isaa jaarmiyoota hawaasa isaa ka akka charchii ka akka misgiidaa ka akka atooshaa ka akka manneen barnootaa bikka jiranitti hawaasni keenya waan ittiin boonu deeffatee akka jaarratu uummanni keenya kun akka wal gargaaru akka wal jidduutti fayyaa qabaatu hawaasummaa isaa akka cimfatu yoo ka godhuu dandeenyu taate hanga tokko negatiivitii summii wal jidduutti fagaafnee faayidaan gurguddoo facaase kana hanga tokko hafuura qulqulluu hafuura nagaatiin hafuura uummata oromummaatiin yoo ka bakka buusuu dandeenyu taate kun injifannoo guddaan haa fakkaatu. Gama kaaniin projektoota dirqamoota shanan daasporaan bahuu qabaaree fi jenne diplomaa advocacy knowledge production and dissemination jechuunis beekumsa maddisiisuu fi uummataan gahuu irratti akkasumas damee miidiyaatii fi damee leecalloo irratti uummanni keenya hubannaa gaha waa'ee dirqama isaa keessattuu namni keenya daasporaa jiru kun waa'ee dirqama isaatii fi dandeettii isaa yoo sirriitti hubatee akka dandeettii isaa akka beekumsa isaa akka fedhii isaatiin waanuma xiqqoo takka yoo ka gumaata buusee uummata biyya jiru saniin siin hoggana siiniin deema jechuurra uummata biyya jiru saniin si biran jira si cinaan dhaabbadha siin deeggara waaniin danda'een waan ati barbaaddeen tattaaffii ati gama hundaan gootu si gargaaruuf ani qophiidha yoo ati na waamte nan si jalaan awwaadha yoo ka jedhu sadarkaasan irratti hubannaan akkanaa kun yoo ka uumamu taate injifannoo guddaadha jennee yaanna. Gara kaaniin immoo pirojektoota mareefu jenne kana miidiyaa kana yoo akka pirojektii tokkootti ka qabannee deemaa jirru miidiyaa Oromiyaa miidiyaa neetwork kana jaaruudha. Kana yoo jaarree gama hojiitti ka seensisu taate akkasumas Oromoo Professional Neetwork irratti kan hojjetaa jirtu kana hojiitti yoo ka ceesisuu dandeenyu taate hanga tokkos yoo ta'e
Arin Kenya wabu sejajar juga ini. Hatta umuga, Arin kuluan gahal timupre garaban itu menjadi nanti yohan angkat tuh galman kagenyu tuat. Galman yang gawu kedada mutate tetapi Kenya itu mau fayes tu aku mau aku butu je hangga dan denyu tetapan merakku mana Kenya kabutana hidam buki sura furuga hangga rekar hangga dan denyu tetapan ne gahal dulu memu ilman dalfan nefikar nama Kenya dalfan itu dalcifne isan mubahasan bade saya kedemengga macarai najisu mana si orang bural le takka ani takka kufani kubne yani gadin tenye deriani kani tarat tarat munga mullen jahad amma kamu kena hangga dan denyu ne di mana yo kanwar kau tate abis tenye berarti jalu ammal le berbisne mutanno Kenya rabaranne dongora Kenya rabaranne kajel sam berbaci sa pudanne gara kultura dia mudah kopi. Baik garis, rumah rati yo am sada berfatu kabat TV itu fufuran desa berjawab. Am sin ani Oromo dah kamu Oromo Oromo amma mana dekat Oromo amma caya Oromo jelah beru jis. Oromo amma waljiu walturesu walbelesu ifatte mana fiti galte walid dekat abba buku jelah jira yesu. Oyero amma kanati namni kenya hundi uang karat fulle katu itu. Wokai satu namni kenya kan diaspora jero mali dahen ani kapsota na busu mali kan jausan carefully kura chuda kaba. Tapi rata kapulle sebenarnya berba. Namu uang kabuti kulle thatu kenne donya injera mujan itu. Kenne ubaja ni kawin kau kata undan itu. Ya dani sata tu. Gama hundan umat kanu berana berchuda. Oromon nuti terberat dalam studio, nakal macam ni terus. Iga obole yang Kenya kan, agen neun warga bukan jiran je tu. Kapso ilmu obole yang Kenya kon nampul tu tak Kenya, nampin mereka, balik raya kesatu tayana ratu manite, gafin lapan udah dia tu, baru kita kalau perbualan macam. Lasti nampin Kenya kan, irati bukai sirna rastanya sirna balah irati bukai sesu. Amma injivan nong kalian tu nak kawal jadi tu. Injivan nong kan amma dari sini Arab atau Arab atau borang China tu, borang India tu, bukan borang tu. Nampi semua lasan rabu kaya tu, askara kaya tu. Dengan tu nampi ini nabil beli tu, duri orang nange orang tu jolli beri dah duri antak kau kalau tu orang mana buat. Amma kalau tu orang pun tidak buat jadi tu. Kau malu, karena tu, jangan kau gaya bunga tinggi. Orang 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 lepas asal terabu kaya tu, orang sulit terabu kaya tu, orang kubur terabu kaya tu. Baca adat dah tidak sama kaya investment tinggi. Hidup saya lepas kan muda, faham dia tak faham ni sahaja tu. Lepas hidup saya, firman Allah maru tak hidup orang tak faham tu. Lepas Kenya. Orang orang ni wahum, ada kakitin harga sahaja tiap tu. Lepas imbas kakitin. Irau asal jawab tu ilmu saya tinjau tu ya tu, langsan rahul lagi kan. Lima ada tu, lima kami, nampi naik irau lima tu asing dia ni kan. Kalau cakap untuk orang ini orang ni orang ingat jual ya tu orang mati tu. Ab nampi afan ini di salsa tu hangat amfa tu tu. Dominant domination sama katanya tu, ni orang katanya ni dia orang bela sama tiba katanya dia kena kaitan tu media dominance umur dah, bila teatral tu, bila adat tu umat tak kena rasa, iba bunda orang yang jadi sudah lantainya, mesti kata aja, hangga bandai se, kita bawa macam si surat, hangga bandai se, internet itu kan, hebat mesti kata aja, tiada tu boleh lantainya, kan serba kaitan jadi tuh, kan serba alat jadi tuh, kan mana berdoa jadi tuh, hati umur mesti orang dia ada pun kan sila hangga tu. Bilirumah rehu jess kamu, kadeyan rehu jess hangga tu kau kamu, walau nanti garis sana asumat si masalah lukus awan juru kapsurab, uf tu kopa umat kini kerja jurus join jessine itu yang join jessine one to ref, hang one karena tu kopa aku babi murat jadi ada jenis arga himpun dari itu, amma garu nampu answer buat aja, answer one buat aja juru umat kini kerja juru wajin harca walkes nak kene gahe deg Umat absoda, umat ini sun hak anurat abusan bukan. Nyeri dia alam jurukun hujawa ini dia alam ufide. Walau ufide, tapi itu akal umat kita ini kasar kali sahaja. Itu ukhaman ke ini uf.
akka ummata keenya taasisuu yoom isaanii waan dalagannee arganurraa waati tokko qinqee akka inni falmatu waan falmatuun akka horruuf jechuu warri hiree barnoota biyya biyya naannoo hiyyeetti namni takka ifaan takka hin jirre keessaa baanee yuunivarsiitii guddaa keessa waggaa seennu ayyaanni ummata keenyaa kan hireetannu baneef deebinee waan baranne waatuu banne saniif ummata keenya akka tajaajilluuf jechuu kanaaf namni akkaataa dandeettiisaa akkaataa beekumsa isaatiin kalma ummata kana bira akka ijjatu san caalatti immoo nama bakka jirutti yoo xiqqaate ofumaahu nama godhee ofumaahu jabaatee yoo kadeemu taate namni keenya sabboonaa haa ta'uun waa lama keessaa qabu tokko sabatiitiin boonu jechuun aadaa sabni kee qabu seenaa sabni kee qabu eenyummaa sabni kee qabu kan biraatiin gadi akka hin taanee fi waan si boonsu akka ta'e yoo hirruu qabaate kan itti guuttattu ta'uu waan sabatiitiin boonu ani oromoodha oromummaanti jennidha iddoodha watakkaan hin jijjiiru jedhanii saniin jechuudha kan lammataa garuu saba boonsuudha. Saba boonsu ka duraa sabaan boonuudha sabatiitti boonu ka lammataa saba boonsu. Saba boonsuu hoggaa jennu dura ilma intala lammii sabni sun ittiin boonu nama juruufiiti irratti jireenyasiiti irratti milkaa'e ka barnoota isaatiif cimaa kan haroorraa isaatiitti gaarii kan dalagaa isaatiitti sakkalfuun ta'e tokko yoo kataasaan aboo bargurbaan sun aboo baqaasu sun bar jabaadha jennii namni firaafaaliin itti gammadu ta'u. Kan booda immoo waan saba boonsu waan sabaa tahaa jaaruudhaan instituushina haa ta'u waan saba aadaa sabaa siyaasaa sabaa dinagdee sabaa ol guddiftu yoo kadalagan taate saba boonsan jechuun namni kun kana nu godhe ilmi keenya kan barsiifnee asiin jeenye sun akkanatti nu boonse jedhanii sabni ittiin boona jechuudha. Kanaaf sabboonaa saba siitiin boonuu fi saba sii boonsu ta'uudha qabna jechuudha. Kana ta'uudhaaf waan hedduu gumaacha hedduu gaafatu miti waan xiqqoo. Akka naamusa gaarii qabaachuu wal kabajuu wal jaalachuu hanga dandeenye irraa hanga qabnurraa waan tokko qoshoorree uummata keenyaaf kan nu yoo kagoonu taate sabboonaa sabaanis boonee saba boonsu ta'uu dandeenya yoo san ka ta'u ta'an immoo qabsootanaaf bifa sirna qabuun gumaata goona yoo akkas kagoonu taate wal ansootana injifannoodhaan xumurree oromiyaa bilisoomtu oromiyaa misoomtu uummata keenya dachii fi irratti abbaa ta'e abbaa mirgaa abbaa aangoo abbaa hanqaa abbaa gaaddisaa ta'e beeknee ijaaruu waan dandeenyetti fakkaata. Obbo Jawar Mohammed maqaa dhaggeeffatoota raadiyoo Afuura Biyyaatiin maree gaarii adeemsisne hundaaf hedduu galatoomin siin jedha fayyaa ta'i. Israa'el atillee hedduu galatoomin. Oromiyaa biyya too yaa abbaa biyyaa Oromiyaa biyya too yaa abbaa biyyaa yaa biyya too gaarii. Kumbatu seenaan kee yaa too barmaalummaan kee inni qabeenya kee nyaachuu seenaa kan kee nuti isaanii na feeree afaanee si waamne itti si dhiyaanne nuuf dirmataa jalle. Imaltoonni deegaa opera hin na'u ilmaan kan keepite wala taasii halluu gala ajjeetu Oromiyaa biyya koo yaa abbaa biyyaa
murti dabe baritu ati murte pame farme katam kome ante ran kutupse e kallu kudanda bame wayo harkaf mila dabe ramana bahe bame parto ko pila mamiti mugala kawame oro mia ya biyato amsa kele psikarayu wati hanka bakki pan umarti hakanu basanke edu masahara pitan yo mi mame duma e kabelan pitan da ima kubati baba kona mi kuti kula kambati ya ayetika bamaka baboku bagada ayetika bahera balanga basera amale dumne neka obo sinaka tere maloni yo neka oromoni alje tere bakara amne ko pa belaweka mimani anrakine sarumini tababo e pitanne ankabana lengamne taka warahore akabe uta pabajade ta tabako taba e je mimani anrakine sarumini tababo e pitanne ankabana lengamne warahore akabe watari batanno kesa sabakani batanne sa aha sabato korsa kabate kara sa sa simate aprankarlo lamitiya lapesani karaya sagale ekeraisa yalami koni dagesa da sabako eje emimani anrakine sahandumini tababo e pitanne ankabana lengamne takka warahore agabe tababajade arka farma murano le kangirai kara sanka e turpan ajja sumi are kamgitami ekerana yubia oromia kesaya u tanpaka bu angamne tatsawa hedo damne aha enda gadu yomu gocha bashoti akapuma mura anode nala kuchal gode bite sabakoti erani gate dule kaporani Chali da maftara ijan kanu gara akanani na pudik misani iga khinyam bala kumasani rabina jo na rab kalisani humandu yala me ko wali gala wali gala laga gala yala me ko wali gala pili sumak lola lola tokuma antokuma geffatota kegna qoppin kegna ra kanuma
Wai kopi Kenya yadio kanis gafio kabatan kara email Kenya contact at safeanablebal.com jadati nukunama. Full internet Kenya www.safeanablebal.com jadama nudawadda. Akkasumas Facebook irat radio Afuura Biyyaa jittanio nubarbadan nuargitu. Torbe kopi bratin hamo lagarruti torban garis ni hafwina garit.